Dirree Dimokiraasii dhiphate bal'isuudhaaf ejjennoon mootummaan sirreeffamtoota siyaasaa gadi lakkisuuf fudhate jajjabeessaa ta'uu sirreeffamtoonni gadi lakkifaman dubbatanii jiru. Injiinar Masfin Abbabaa dabalatee sirreeffamtoonni gadi lakkifaman magaalaa Ambootti uummataan simatamanii jiru. Yeroon toleera ammoo bal'inaan isinitti hima. Injiinar Masfin Abbabaa fi dargaggoossi Fancaalaa hidhamtoota mana hidhaatii gadi lakkafamanidha. Injiinar Masfin Abbabaan waggaa 12 dargaggoossi Fan immoo waggaa 7 manneen hidhaa garaagaraa keessatti dararaa arganiiru. Barootan kana hundas yeroowwan jajjabduu qormaataan guutaman dabarsaniiru. Waan dabarsan deebi'anii yeroo yaadatan garaan isaanii hammaatus ifti fuuldura isaanii jiru garuu abdii itti uumera. Ani Naayiroobiitiin qabamee garanatti eddan darbee. Bakka dhoksaatti waggaa 1-3 naannoo Boolee Ruwaandaatti hidhameen ture. Maatiin koo iddoo nani jiru hin beeku. Haala sana keessatti mana otoo gadi hin baane, qilleensa otoo hin arganne, aduu otoo hin argine waggaa 1-3 haala kanaan hin dabarse jechuudha. Sanaa booda maagalaawwii 3 na tursanii achirree manuma dukkanaa keessa turre. Sana booda iddoo qaallittiitti darbee waggoota sadii guutuuf atoo manaan baane mana keessatti hidhameen ture. Haalli manadhaa ture waggaa 7 fixee 8ffaa keessan jira. Murteen kollee umurii guutuu ture. Haalli achi keessa ture kallattiidhuma adda addaati yommuu ilaalamu baay'ee ulfaataa fi rakkisaa kan dhala namaatiif hin malle. Injiinar Masfin Abbabaa fi mana hidhaa keessatti miila isaa lamaan kan dhabe dargaggoo Kaffaaloo dabalatee sirreeffamtoonni dhibba kana mana hidhaatti gadi lakkifaman 22 ta'an magaalaa Ambootti simannaa gootaa argataniiru. Dararaa kana hunda kan dhamdhamne badii hamaa qabaanne osoo hin taane mirga uummata Oromootiif waan falmineefidhas jedhani. Badiin keenyi mirga uummata Oromoof qabsaa'uu qofa. Badiin keenyi walqixxummaan biyya kana keessatti mirkanaa'uu qaba jennee waan amanneef. Badiin keenyi furmaanni biyya kanaa siyaasni biyya kanaa sirraa'uu qaba jennee waan amanneef. Badiin keenyi dimokiraasiin biyya kana keessatti gad dhaabbachuu qaba jennee waan amanneef. Malee badii biraa hin qabnu. Mootummaan kun namoota amantaa akkasii qaban, namoota sarraa garaagarummaa qaban dararaa hedduu keessa dabarsuu hanga lubbuutti wareegama hedduu kaffaluutti ture. Gochi farra namummaa sirreeffamtoota siyaasaa irratti adeemsifamu nurratti haa dhaabbatu kan jedhan sirreeffamtoonni mana hidhaadhaa gadi lakkifaman kunneen miirri haaloo bahuullee keessa akka hin jirre ibsaniiru. Dirree Dimokiraasii dhiphate bal'isuuf ejjennoo mootummaan fudhates dinqisiifataniiru. Uummanni Oromoo tokkummaa isaa cimsee akka itti fuusdhaamaniiru. Jabaatanii qabsoo Oromoo cina hiriiranii qabsoo Oromoo abbaan biyyaa Oromoon geggeessaa jiru cina hiriiruudhaan akka bakkaan gahamu nan hawwa galatooman jedha. Dhugaadha ifti mul'achaa jiru ni jira. Ifti kun garuu bal'achuu qaba. Dhiifamni gaariidha. Dhiifamatti amanuun gaariidha. Wanni darbee jira duubatti deebinee wanni yaadnu hin jiru. Kanaa booda biyyi kun biyya walqixxummaan itti mirkanaa'e, biyya olaantummaan seeraa keessatti hojjetu, biyya dimokiraasiin sirnaa keessatti gaggeeffamu ta'uu qabdi jechuudha.